Atau saala. Saala. Ayyera. Tole. Mata lakkoofsa bilbilaa. Dua sagal. Naatti godhis dhiisi barbaachisu. Qabxii meeqaan baatechi? 35. Ingiliffa kanaan addunyaa irratti maaf hin qoramu? Maala gibbiitta fiyyannaan dhiisee dhufe yoo. 3.5 baate. Dhugumsa ta'e kun qabxii shamarran. Waraana addunyaa lammaffaa keessatti dhiyoodha. Waraana addunyaa lammaffaa isa tokkoffaatu illee fagoodha malee jechuudha. Waraana addunyaa lammaffaa keessatti namoota lubbuun isaanii darbe nama 100 qofa. Nama 100 qofaadha. Hunduma isaanii siin hin jenne nama 100 qofaan itti himtaa dafi. Amma dhugaa dubbachuudhaaf kana firrumti isaanii beekuu. Gaaffii ni. Hiriyoonni Mee haa ta'uti inni kun akkuma darbetti haa ta'u. Dandeettiin addaati qabdu maali akka barataa saayinsii siyaasaa tokkoo eebbifamee bahe? Baazawee illee hedduun qaba. Keessaa waasiin gabaabsiin itti ala qaleessa yeroo ammaarratti hundaa'e anama waa tokko waan itti fayyadamus qaba. Kana sa'aatii ciree na barbaachisutti hirbaatan dabarsee sa'aatii laaqanaa irrattis akkasuma bakka bashannanaa bookkiisa jedhu deemee fayyadamuu fi irbaata irratti immoo waan na barbaachisanii feentii nyaadhee buluu nan danda'a. Jechuudha. Kun nama dandeettii ajaa'ibaati. Haa ta'u qilleensuma kanallee akka salphaatti otoo sombaan hin gahin gara garaachatti liqimsuu nan dhugaa liqimsita.